Wanta dhiphinaa gidduu jirta. Maqaa Waaqayyoo garuu waammatta kan si dhibu. Gara Waaqayyootti ni dhiita. Afaan Oromoo dhageessa miti? Hin dhageessa. Nan dhaga'a. Maqaa Waaqayyoo waammatta garuu waan sii morme gidduu jiraataa jirta. Waaqayyo akkas naan jedheera. Humna koo sii ergeetanan achi gidduutti mo'ichaan sin gaggeessa. Ameen. Qabamtee naftu sin jedha Waaqayyooti. Ameen. Adda lama asumatti laarraa baashaa kaatii yaadiyaa. Ba'aa namni sirraa kaasuu hin dandeenye yeroo gooftaan sirraa fuudhee argeera. Ameen. Ba'aa dhukkubaa sirraa ka'eera. Ameen. Inni sin falmu sun citeera irraa kaase. Ameen. Mee durbadhaa citeera jabeessaa jedha. Ameen. Jedhame citee jabeessaa jedha. Ameen. Mashaakaatii tiifi lafaa raba. Ee maqaan keessan Gizeeshi eessaa dhufte? asuman jira. Biyyuma kana jiraataa jirtaa? Mm, Eh, As garana. Amma nagaan sii ta'eera. Eh. Kottu mee gara kana. Harka kee mataa kee irra kaawwadhu. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin dabareen galataa kan keeti. Ameen. Isatti qoramte sana kanaa booddee mo'attee taati. Ameen. Tokko, lama, sadi humna dhiiga Yesuusiin Ameen. hafeera. Ameen. Mee ani fayyaadha dhimee kana booddee. Ani fayyaadha. Inni naan mormoodhe. Inni naan mormu. Citeera jedhe. Citeera. Baay'ee jireenya keetti dhiphataadha. Waaqayyo garuu mo'ichaan si gaggeesseera. Ameen. Dhaqi nagaan bakka deebitee galateeffatta. Du'eera. Ameen. Galateeffadhaa fi Yesuusiin. Dhagna keessan keessaa, hafuura keessan keessaa du'eera inni isin sodaattan sun. Darbadaa du'eera jabeessaa jedha. Tokko, lama, sadii. Ela gurbaa dura keetti qaxaqqaxama. Gooftaatu humna sii kenna. Ameen. Inni yeroo baay'ee yaalte sun amma booddee qaxaqqaxamee citeera. Ameen. Isti citeera jabeessee dubbadhu. Citeera. Jedhama dabalite. Citeera. Warri amantanis humni Waaqayyoo isinii kennama rakkisaan keessan hin cita. Farradiyaas. Calleen dubbatamu hin cita. Waaqayyotu humna sii dabala. Ameen. Haleluuya. Ameen. Humna sii dabala waan argaa. Yes. Waan mattee ta'utti Waaqayyoos. Yoo humni Waaqayyoo dabalameedha. Humni Waaqayyoo dabalama hin hafee sun garuu. Ameen. Citeera sun garuu. Ameen. Kottu harka na qabadhu fiigi kottu. Akkas jedha Waaqayyootu. Nama koo fuulduraa gaaricha jiskeera. Ameen. Si duraas nan jiska. Ameen. Haleluuya. Hiixatteen dhabdu humna sii dabala Waaqayyo. Wanta itti humna dhabde humna itti argattee ta'a. Saara sirratti dhiiga Yesuusiin. Mafraati alaariyaa. Kottu akkasii kottu. Kan biraan immoo Waaqayyo babal'ina sii kenna. Ameen. Haleluuya. Hallelujah. Sifaat. Bal'ina sii kenna. Ameen. Hin cufama se'u sii bal'ata garuu. Ameen. Waaqayyoota kana sadan nan kennaaf harka kootiin bitadhe. Ameen. Rapaatiyaa. Humna kana humna dhiiga Yesuus Kiristoos. Akadina mo diabos. Taara sirra. Taara sirra. Taara sirra. Kefee lama. Humna kadhataa. Babal'achuu babal'achuu. Haleluuya. Ameen. Ameen. Duuba kee wanta tu jira. Hallelujah. Oromiffan keessa. Nan dhaga'a. Duuba kee ati baay'ee Waaqayyotti jabaatta. Mana Waaqayyoottis baay'ee fiidda. Waaqayyoon kadhachiifachuus hin jaallatta. Baay'ee maqaa Waaqayyoo buusuu jaallattu. Garuu si duuka fiigu. Keessumaa seexanni si ari'atu dhimma maatii wajjin wal qabatee baay'ee siin morma. Isa kana Waaqayyo akkas naan jedha gaama. Hin amantaa ati gooftaa kee? Baay'ee nama. Kottu achi siqi. Amma gooftaan akkas naan jedheera. Keessumaa dhimma maatii wajjin waan wal qabatu siin mormuu jira. Dhimma maatii. Sirriidha. Maatii ijoollee haa ta'u akkasii wal qabatee baay'ee siin morma. Yaada keen faallafaa sarkaa ta'u yeroo baay'ee. Akkasittidha. Amma gooftaan siin sirreessa jedha. Ameen. Shaapatii dinaa saaka haati adiyaa. Asitti dubbadhu nan sirreessaaf naan jedha Waaqayyo. Ameen. Waaqayyo waan kana toora naa gashita naan dhuga baatu dhattee dubbatti. Ameen. Akkas naan jedha gooftaan. Rakkina sana falmaa sana isa seexanni karaa sana si qorullee dhimma maatii wajjin wal qabatee si mormu sanallee har'aa kaasee nan sirreessa jedhee naan jedha Waaqayyo. Ameen. Mee si'a sadi sirrateera jabeessaa jedha. Sirrateera. Tokko. Sirrateera. Isa dhumaa jabeessaa dubbadha. Sirrateera. Xaabbeeffameera. Ameen. Raachaa diyaanaa Ameen. saakaa diyaafoo. Ameen. Sirrateera. Ameen. Dhuga baatuuf dhaabbattaati. Nan dhaabadha waa'ee mucaa koo baay'ee na rakkisa bakka baay'ee qorama mucaa koo. Hin qorama baay'ee. Baay'ee. Bakka amma kana booddee mo'icha sii kenna Waaqayyo. Ameen. Mataan kee ittiin garagalu. Ameen. Dhugaadha. Gara kam dhaqu jettee kanaan booddee mataa ittiin garagaltu. Ameen. Sassaabamee Waaqayyoo keessa maqaa isaa waammatu jala sii gala. Ameen. Waaqayyo akkasiin jedha. Ameen. Namummaa kee illee nan haaressadha Waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Ufuma ayyiiti warra siin jedhan gidduuttidha gooftaan. Jabina guddaan sii kenna. Ameen. Na galateeffatta dhimma maatii kee ijoollee kee wajjin qabate garuu sirreesseera Waaqayyo. Ameen. Dhaqi Balballi nagaan. sitti banamuun kadhadhuuf nama waaqa. Cufamee taara. Eh. Maqaa Yesuus Kiristoosiin waa'ee mucaa keessanaafis mo'icha argadhu gali. Ameen. Nagaa argadhu gali. Ameen. Yeroo dhuga baatii yeroo torbee lamaan asitti dhuga baatii fidi godhu. Ameen. Banameera sirraas ijoollee kee. Ameen. Banameera dhiiga Yesuusiin. Haleluuyaa. Ta'eera. Ameen. Dhaqi nagaan haleluuyaa. Nama Waaqayyo kee dhaabadhumee gooftaan akkan naan jedhee jira. Waraqaa barreeffamee chaappaatti godhamee sii kennamu argaan jiraan. Ameen. በኢየሱስ Waraqaa qulqullinaati. አሜን። በኢየሱስ ስም አሜን። Waraqaa qulqullinaati chaappaatti Ameen. godhama mallattoo qaba. አሜን። Waan si dhibu አሜን። waan yeroo meeqa yayyaalta dhiistu waan fageenyaa jechuudha. Waan sanatu mallattootti sii godhata. አሜን። Namantuu በኢየሱስ sin- ስም አሜን። ናፍት Eebbi keessan fageenyarraa yaaltanii kan dadhabdan akka diduu hin dandeenyetti chaappeeffameera. አሜን። በኢየሱስ ስም Chaappeeffameera. አሜን። Waaqayyo akkas naan jedhe. Ameen. Irraa hafaa bal'aa. Ameen. Uffee. Nama maasii bal'aa keessa dhaabatee Ameen. waan baay'ee sacii godhu. Ameen. Sacii nagar. Ameen. Qinxaaboo nama jiru miti. Sacii nama godhu natti hima gooftaan. Yes. Ameen. Ayyaana koo sii baay'iseera. Ameen. Mallattootti sii godheera. Ameen. Mallattoon qabu jedhanii kan si duukaa ari'an kana booddee kan dandeenyeef. Ameen. Isan dubbadhetti mallatteesseera naan jira Waaqayyo. Ameen. Mallattaa'eera. Ameen. Waaqayyo gaafa mallatteessu warri sobduun hin danda'an. Ameen. Waaqayyo garuu mallatteesseera. Ameen. Hin beektaa waa'ee mallattoo? Mallatteesseera Waaqayyo. Ameen. Itti sii mirkaneesseera. Fudhadheera በኢየሱስ ስም አሜን። Bakka. xumurameera አሜን። Ciao. Sii kadhadhuu siif. Oromeeffannaa keessa. Yaa Waaqayyo dhime. Yaa Waaqayyo, Situ waggaa shanan dura dhime. situ waggaa shanan dura Awwaalamuu na oolchee. awwaalamuu na oolche. Ammas Ammas situ na oolchaa jedhe. situ na oolcha. Waggaa shan dura awwaalamuun kee sii qophaa'e amma boo'ichaatti sii qopheesseera seetanni. Atis hin beektaa. Maatiin baay'een sii gaddanii amma gaddaatti geessite waggaa shan dura beektaa? 2000 meeqa waggaa 2000 waggaa shan dura jechuun? 10 hin beektaa yeroo sana? Nan beeka. Sirriitti beektaa? Ee, Hamma du'aatti deemtee taate. sirriidha. Amma gooftaan akkan naan jedheera. Ji'a kana keessa jiin ammaa kun ji'a torbaffaadha. Xumura isaa jala ga'eera. Isa yeroo sanaan fidaa jedhee mana keetti naanneessee jira. Waaqayyo garuu amma hin kuttaa hin kutii naan jedha gooftaan. Ameen. Harkatti fuula rapadaa nama saaka hati adiyaa. Si'a sadi citeera jabeessaa jiraatti maloo. Tokko. Dabala ammas. Maalan ta'a akkam naa wayyaa jettee jirta. Gooftaan gaariidha. Ameen. Fayyaa kee jiwa wal qabatu mo'achan sii kennedha Waaqayyo. Ameen. Hin awwaalamtu ati. Ameen. Fiizikaalli kee guutummaan isaa hin geeddarama siif. Ameen. Kotacha signatti rapaadaanaa saakaitii fi doolaa baaya. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin har'aa kaasee abaarsiif hundeen abaarsaa hundumtuu cabe Ameen. mo'ichi sii kennameera. Ameen. Afura fayyinaa. Ameen. Afura fayyinaa. Baga gammadde. Ameen. Eeyo maqaan kee? Duulee. Bakka siif falmeera Waaqayyo siin jedha. Ameen. Isin ni kadhu abbaay? Kottaa isin hin kadhadhu. Isaaniif nan kadha waan isaan keessa jiran hin beektanii? Nan beeka. Hin beekta. Sammuu isaaniif akka kadhu barbaadda? Ee, Sammuu jiru wal qabatu hin beekta? Eeshi. Waggaa 7 dura hin beekta waa'ee isaanii? Ay, eeguman dhaladhee hoo akkasumatti hin argeen. Akka hin beekta. Ee, Sammuu isaaniiti. sammuu isaati. Xiqqoo akka sammuu sirrii miti. Eeshi. Nama arrabsaa bakka maraatummaadhaan beekama. Akkasitti beekta. Amma Waaqayyo natti meera. Sammuu isaaf nagaan hin ta'a. Abbaa Waaqayyo nama hin fayyisu? Hin fayyisa, hin fayyisa. Waggaa meeqa akkas ta'uu isaan hin beektu ati? Ijoollummaa kaatee beektaa? Ee, abbaa haattiyaa fi inni addaan ba'anii jiru. Eeshi. Waa'eema kana irratti addaan ba'ani. Dura akkatti ba'an. Eh? Akkatti addaan ba'an. Ee, akkasumatti addaan ba'an. Amma baay'ee sammuu isaanii jeeqama. Ee, baay'ee jeeqama. Uffitee dhugaan baata? Eh? Uffitee dhugaan baata? Nan baa'ee. Sammuu isaanii nagaan nan kennaaf naan jedha Waaqayyo. Abaarsaaf hundeen abaarsaa waan isin dhibu yeroo namni hiriyaa isaa turetti hojjete hiriyaa isaa turetti hojjete saat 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 harkitti baaraa gubata harkitti baaraa keessaa galgala namaa kan balleessitu ati. Saat saat ibidda Yesuus Kiristoositti qabsiiseera. Gubatu keessaa lafa harkatti diriirsaa isin maaloo irraa kutaa sansalata kan turaa ciccita. Kan zaaggata sansalata zaaggata waggaa dheeraa kan lakkaa'e rapaadaana saakaatii fi doolaa laabaa shaatiyaa rapaadii neeseqeeti deefelebeeyaa radaana saakaatii dilafoo durirraa sammuu kana gadhi sansalatii moofaan kun sansalatii shaaggataan kun umurii isaanii maatii adda diigdee hamma irraatti taphataarta kaan duwwaa miti ijoolleen itti jeeqaa jirta duukaa deemte akka isaan gaaliin dhaabbanne gochaa jirta akka isaan nagaa erganne gochaa jirta shindii gafuurri abaarsaa kun mana isaanii keessatti owwaaltee kan rakkifte sammuu nagaa sammuu boqonnaa sammuu umurii guddummaa keessatti nagaa dubbachuu deebiseeraaf harkaa baaseera Waaqayyo. Isin arrabsa baay'ee yeroo tokko tokkotti kan itti arrabsan itti kaka'inaa baay'ee cimu kan jiru. Baay'ee hundumaa arrabsa jechuun ofii kiyyaaf hin dubbadha malee simmaa dubbattu jedha bakka. Jedhamti? Ee. Hiqqa. Kana booddee nagaan siitii abbaa koo. Ishee nan fayyadime. Nan fayya. Fayyeera immoo. Fayyeera. Yesuus Yesuus. abaarsa Abaarsa. hunduma isaa Hunduma isaa. narraa hiikeera. Narraa hiikeera. Abaarsi xonqolaa natti hojjetame jedhame. Abaarsi narraa xonqolaa irratti hojjete. Narraa hiikameera. Narraa hiikameera. Amaneera Yesuusiin. Yesuus nama teera. Bakka hiikamni siitii. Maatiin keessan meeqa isin? Nama. Nagaan siitii. Anaadha tokko lama. Paus በኢየሱስ ስም ባይራ ባይራ keessaa furu hamaan kun dhiiga Yesuus Kiristoosiin deemir. Bageessa bageessa sagalee guddaan caraan keessaa sokki saat saat caraan tokkee. Sokkii. Dabjaan keessa bahi. Maal hafuurri kun ati? Hafuurri kun maali? Hafuurri kun maali? Maal hafuurichi? Maal hafuurichi? Maal hafuurichi isa boobera? Maal hafuurri kun? Maal hafuurri kun? በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ maal hafuurichi? Xarar. Xarar. To, tolo. Sagalee guddaa keessatti tokko. Saat በኢየሱስ ስም. Saat በኢየሱስ ስም. Xarar keessa bahi. Xarar. Si'a sadi guddaa caraan foonshii namummaa ishee guutummaa dhiisi keessaa bahi. Tokko. Aa, aa, ila biddi waaqayyotti qabateera. Saat በኢየሱስ ክርስቶስ ስም. Lafaan gahi. Aa, du'i keessaa dhabi. Maakeetti qabi. Afura sadii irra jiru dhabu. Yaa'i keessa. Yaa'i. Daf sagalee guddaan. Yaa'i keessa. Aa, ibidda sitti qabsiiseera. Ibidda inni kun elaa. Abbaallee gad dhiistee deemta. Maatii guutummaa gad dhiistee deemta. Dafima yeroon kee dhumeera. Ibidda, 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 ibidda. Calaani, calaani keessa. Yeroon kee dhumeera. Maatii baay'ee burjaajessite rakkistaati. Si'a sadi calaani keessaa bayi. Tokko. Sagalee guddaa dabalamas. Sanumaa dabale maqaa Yesuusiin. Dabale sanumaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Si'a lama calaani. Sanumaa maatii gadisi guutummaa. Sanumaa maqaa Yesuusiin. Sanumaa, sanumaa. Sanumaa maatii abbaa sadii gadisi keessaa deemi. Calaani sanumaa keessaa deemi. Bayi, bayi, bayi. Bayi sanumaa kee calaani gaa. Calaani. Ibidda si olitti keessaa sokki. Galateeffadhaa.